Alhamdulillaahi hin dagannu shukrii kanarraan nu gahee nu dheereyse umri islaama nu godhee nurraa haqe kufrii shukra yaa ilaahii waduud yaa qahaarii. Alhamdulillaahi hin dagannu shukrii kanarraan nu gahee nu dheereyse umri islaama nu godhee nurraa haqe kufrii shukra yaa ilaahii waduud yaa qahaarii. Bismillaahi jedheen jalqabadha dura maqaa Rabbii kiyyaa godhadhee bu'ura maqaa isaatiin qabnaan qaraan qaxxaamura akkasiin dubbiin toos naaf argatti fura yaa qawwiyyu yaa matiin ati nu sattarii shukra yaa ilaahii waduud yaa qahaarii. Kanatti aansuudhaan nabiyyii keenya isa jaalala isaa onneen nu dharraatu nagayaaf rahmanni irra haa jiraatu caalaa anbiyaa bar ergamaa. Inshallah obboleessi kiyya, obboleen keenya kana gartee misirroota aruuzoota kana Rabbiin Quraana keessatti dubbatee, gartee waa'ee jaarsa jaarsii dubbatee, inshallah qaraatii warshiin isin qaraa ayata sanii. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. في kufrii iimaanaan daffare yaa Rabbi alhamdulillaahi kaniin si gabbare waa hedduu naaf taate Rabbii kiyya gaarii shukran yaa ilaahii waduud yaa qahaarii. Dur karaa maleen deemaa iimaanarraa guwe wayyaa sheenaatiyya osoon akkasit du'e zabana dheeraa karaa kufrii irra imale kufriin baatila tahuu isii erganaaf gale gargaarsi Rabbiidhaa guddaa akka male isaan naaf filateen islaamummaa huuqee bale dandeettii isaatiin natti qabe satrii shukran yaa ilaahii waduud yaa qahaarii. Dhugaan eessa jirtiin amma naaf ifoome alhamdulillaahi kaniin bilisoome gabrummaa guddoon Rabbii wal dhabuudha ammoo bilisoomuun isaa argachuudha Rabbi harkannaan milkaa'uun kee barii shukra yaa ilaahii waduud yaa qahaarii. Nama hedduudhaatu karaa kufrii irratti rafe osoo hin dammaqin achumatti hafe si maganfanna yaa Rabbii koo kufrii shukra yaa ilaahii waduud yaa qahaarii. Yaa Rabbii koo wantiin si kadhadhu galgalaa fi bari obboleeyyan kiyya kan barraa fi baharii kan wal beeynuu fi kan wal hin beeyne tari karaa islaamummaa hin arganne garin gubaa isaanii hin fedhuu fi azaabin naari karaa islaamummaa kana naaf asrari shukra yaa ilaahii waduud yaa qahaarii. Alhamdulillaahi hin dagannu shukrii kanarraan nu gahee nu dheereyse umri islaama nu godhee nurraa haqe kufrii shukra yaa ilaahii waduud yaa qahaarii. إخواني وأخواتي، أحييكم بتحية أهل الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Arraan tana ما شاء الله anaa fi haadha mana kiyyaa akkasuma obboleessa kiyya kana xiqqaa waliin jirra. Akkasuma isarra guddaatis ni jira. Masri keessa daddaawwachaatii kan jirrudha. Gamnumaan mee dhaamsa takka kan nuuf dabarsu jechuudha. As jira Sheekh Anasii jira ما شاء الله. Anas yeroo ammaatti Quraana qiraa'aa hedduu qaroo irratti kan argamu. Haga ammaatti Anas gabanumaan mee daawwattoota keenya irratti salaamadhu. Akkasumatti ijaazaa meeqa fudhattee jirta? Akkasuma Quraana qiraa meeqa khattamtee jirta? Ayyee, inshallah, obboleessa kiyya tokko irratti baga Rabbi si gammachiisee, baga Rabbiin biyya tana nagaan si fide, haadha mana keetii baga Rabbi si garsiisee, warra wajjin turu Rabbi isin haa godhu, haasidaa hiitii Rabbi isin irraa qabu isin jenna. Lammaffaa irratti gaafii ati na gaafatte, mee ijaazaa meeqa qabdan hangatti, ijaazaa ja'an qaba. Sanirraa Caasim fi Caasim sheekota hedduu fudhadhe, achi booda immoo Warsh, achi booda immoo Qaaluun, irraa dhumaa ta'in amma qaroo jiru qaraatii lama, riwaayee afurin, أبو عمرو البصري برواية دوري والسوسي، يعقوب برواية روح ورويس، ما خلان قرأ إن شاء الله. Hanga meeqaatti karoora qabda? إن شاء الله. Asharaa guutuutti karoora qabda? أيام ربي 10 صنتين 14 guututti jechuudha. أربع شواذ يعني jirti waliigala akkasii. Hedduu takka galatoomii gaa. Inshaallah, daawwattoota keenya gaa kabajamoo fi jaalatamoo, maashaallah, kunoo Anaskaa maashaallah Quraana bifa ajaa'ibaattiin qaree saafuu yeroo isaa itti fayyadamaatti kan jirudha. Waggoottan baay'ees keessa illee turu, garuu yeroo isaa hunda itti fayyadamaatti kan jirudha. Inshaallah gaa sagantaa keenya asumarratti xumurra. Inshaallah ammallee meen wajjin gaa amna teenyatti haa inshaallah. Obboleeyyan koo kan diin Islaamaa hin qabne, karaa kufrummaadhaa isaanii hin feene, osoo Islaamummaa namayyuu naaf seene, hedduudhaan jaaladha onnee kootirraahi. Shukra yaa ilaahii waduud yaa qahaarii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guyyaa kun guyyaa seenaati. Obboleessa keenya Bayaanii wajji fi haadha mana isaa Sumayyaa wajji asirraa Anasii jira. Biyya Masrii laga Abbayaa irratti jechuudha. Akkasitti asirra gaa'ii laga Abbayaa gubbaa jirraa, laga Mormoor, bishaan keenya gaa, bishaan biyya teenyaati. Kanu akkatti kanatti asi fakkaata. Mee Haji Bayaan, maal jetta? Guyyaan irraa kun maal fakkaata? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رانتنا هنا ما شاء الله أس بيا مسريتي جرا، ما شاء الله خيسافو بليس خيا خنرتي كادا خنين خيسافو، ما شاء الله أسوي وجه تري إكس موديل برادي متري. أنا الحمد لله كم ولا قري جرا، أنا سجرا تساجرا، ما شاء الله ربي علمي دان فايت كنو إنسان لجوتو رانتنا أستر كمان جراني. Garuu biyya tana keessatti nama yeroo jiru fayyadamuu beeku yoo ta'e malee, biyya tana keessatti keessaa akkuma yeroo fi dabarsuun hedduu kasaaraadha. Maashaallah, isaan yeroo isaan irraa fayyadamaa kan jirani. Gamanumaan sagantaa teenyaa keessaa warra tana ilaalchisee jechuudha. Anas dhaamsa takka nuu qaba. Akkasuma suuraa Quraanaa takkaa sitti aansee gara Anas isin dabarsinaa. فليتفضل مشكورا ومأجورا Anas. أعوذ بالله من الشيطان، إن شاء الله سأقرأ مش أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا أنس. Hunda namaatiifuu Islaamummaan badhaasa, shakkiidhaa fi shirkii sin qabdu baroof keessa. Islaamummaan faayaa milkii farraaf borii. Shukra yaa ilaahii waduud yaa qahaarii. Yaa Rabbi, Islaamummaan qoma isaanii jiisi, dukkana kufrummaa irraa naaf guchiisi, daandii filatamaa kana naaf qabsiisi, dandeeytiin teetii yaa maalikul jabbaarii. Shukra yaa ilaahii waduud yaa qahaarii. Obboleeyyan kiyyaa kan dhugaa argattan.